karaa biraatiin biyya keessa waa hedduu deemuu jira. Akka wanni duraa lafa keenya takka illee irraa maqaadhaan jirti. Takka illee akkamitti deemuu jirti? Akka yaadnee olitti. Akka yaadnee olitti ani Abiy Ahmed duraan xiqqoon turaa hanga gartee Haayilemaariyaam ni turee yaa'u ture. Haga Haayilemaariyaam takka dhiiroo humnaan. Ee qawweedhaan deeme qawween hanga Haayilemaariyaam turuun oolu faayidaa deemu keessatti yaa'u ture. Akkaan ani yaadinitti aangoo gadhiisee deemuudhaaf deema. Ameerikaan boruu dhayitee wanni dhayituuf waan biraatiin miti aangoo tan nagaan gadhiisiidha. Ameerikaan seentuu seenuu waatuu kana booda. Irraanfadha. Ameerikaan karaa biraatiin dalaguu jirti. Karaa biraatiin karaan beekamneen duwwaan dalaguu jirti Ameerikaan. Kana beekaati garsiisuudhaaf aduu garsiisuudhaaf dhaqan malee karaan beekamneen dalagaadhaa jira. Maaliif xayyaarri Itoophiyaa amma lubbuudhaaf lafa lafaan ka'u yoo lafaa kee gadi hin deebi'u. Kuni meeshaa teeknoolojiidhaan gargaarame meeshaa ammayyaadhaa kan karaan beekamneen seenuu jiru jechuudha maqaan dhoodhumaan tana. Karaan beekamneen seenuu jira. Abiy lubbuudhaaf sodaadhaaf xayyaara lafaan kaasu. Sodaadhaaf xayyaara lafaan kaasu. Kuni amma dubbachuufis gaafni dubbannu dhufuudhaaf ta'a jechuudha. Dhufuudhaaf ta'a. Awurooppaan keessatti isaan illee dhuguu baatan. Akkaataa amma garuu kanaan wayyaa OPDO rabbi si galfate way akkam ta'uudhaaf teessan anamma isiniif yaaddoo eegale isiniifin taayyeen faan manaamaanis gaciisee shan erga zaahiraan shan erga manaamaan gaciisu jaartumaa wajjiinuu ilmaan isaatii wajji haasa'u yeroo dhabe shane sammuu isaa keessaa guddaa akka taayyee shaneen hin baatu shanee fi juntaa dhiisuu hin wadaan shane ja'a maaliif akka ta'uudhaaf taa'u beeka. Akka ta'uudhaaf taa'u akka godhamuudhaaf taa'u tolchee beeka. Rabbiin osoo lubbuun jiranii akka OPDO'dhaa nu muudin jaahadha. Kaatimaa nu bilisa. Akka OPDO'dhaa rabbiin nu godhini. Tun hadhaa guddoodha. Namni yaaboo akka OPDO rabbi siin godhin siin jee eebbite sanii olii hin hafne beekan. Eebbite sanii olii hafne. Warra kaadiree isaan deeggartu hundaa'u udaan hudduutti gogee jiran. Kaadiree isaan deeggartu alaa fi keessaa bakka hundaa warra duraan aangoo kan jedhee Abiy faarsuu eegale hundaa'u arraan tana afaanuma qabaniif dubbatan malee waan jaan takka harkaa baddee jirti. Wanni jaan takka harkaa baddee. Laala mee laala anaa fi warra na fakkaatu warra dhugaadhaaf dhaabbatee dhugaadhaaf falmaadhaa ture warra haqa saba kanaatiif dubbachaadhaa ture mee laala yeroo hundaa'u konfidensi qabu shakkii malee dubban. Sodaa malee maaliif haqaaf dhaabban haqaaf dubbachaa jirraa jechuudha. Warri kalee qoonqoo garaa guuttachuudhaaf fuula OPDO'dhaa barbaada ala kana taa'ee Abichoo jechaa ture arra udaan hudduu gogoganiiti afaanuma qabaniif dubbatan malee dayinoo dhugaa jirtu ni beekachuu. Kanaaf waayiwaatan. Huguuduu deeman hizaabarra waayiwaatanii hizaabarra bo'anii hizaabarra waa arrasuu heddummeessanii waa xiqqeessu. Kuni nuteenyeeti ija takka laalla. Alhamdulillah rabbiin baga oromoo godhee na uume rabbiin baga oromoo godhee sanuu gantuu godhee na uume baga sabboonaa godhee na uume baga warra garaaf bitamu warra garaadhaaf cabu na godhee na uume alhamdulillah rabbil alamin rabbiin kun dhugaa na jaalata rabbiin dhugaadhaan na jaalata warra haqarra dhaabbatu warra dhugaadhaaf falmatu keessa achi ramadeeti qulqulleessee saafii godhee xaliila achi na kaa'ee jechuudha. Garaadhaaf hin soomu yoon bileena caffeeraa misoodhooti arraan tana dhugaa oromoo jedhan diiniin na nama. Caffeen nama saba isaa gurguruu miti caffeen nama dhugaatii caffeen nama qaatii namni kanaan boona namni maalummaa ifiitiin boona namni lafee dhaboona malee afaan hin boona isigalee namni lafee dhaboona haidhi dhiibee dhugaan oromoodhaa arraan tana mootee OPDO lubbuun asi galtee jirti obbolayyaa kiyya lubbuun asi galtee jirti Abiy Ahmed diigamuudhaaf deema Abiy Ahmed cabee jira. Itoophiyaa keessa mootummaan jirtu dhaamsiin arra dhaamuudhaaf dhufe ilmaan oromoodhaa bakka woboon sossootu hundatti woboo cinaa dhaabbadha. Fakkeenyaaf karaa woboon sossootu akka diinatti hin dhayne karaa cufuu karaa muruu nyaataa dhugaatii waa woboon barbaaddu hundaan cinaa dhaabbachuu yeroon isaa ammaan tana warri biyya keessa qeyroo fi qarreen kumaantamaan waraan bisummaa oromoodhaa qawweet akka jala namni dhibbi dhaabbachuu qabu nuti lakkoofsaan hedduu oromoon yoo kilaashi tokko qabaatan kilaashi tokko jala namni dhibbi tokko jiraachuudha qaba yeroo dhumarra jira we are on finishing xumurarra jira. Uummanni biyyaa shakkii takka malee magaalaa fi baadiyyaan waraana keessanii wajjin dhaabbadha. Waraanni Tigreedhaa uummanni Tigree guutuu wajjin dhaabbatee lolu jira. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa uummanni Oromoodhaa keessattuu naannoo woboon jirtu dhibbaa dhibbakkaataniin qabeenyi qabdaniin lubbuu teessaniin waraana bilisummaa Oromootii wajjin dhaabbadhaadhaa qabsoo tana dhumatti godhaa dhumtee jirti. Mootummaan diigamtee jirti. Mootummaa ta'uudhaaf humna nu feessisa humna cimtuu karaan horruun karaa waraana bilisummaa Oromootti dabalamuu hoggana waraana bilisummaa Oromoo hammaa kana jabeessuu qofaan. Hedduumina keenyaa miti. Dogoggorri 2018 dalayne akka hin deebine akka Oromoon humna dhuftee wajjin haasofitu hundaa wajjin nagaan teessee haasofuu dandeessu namni humna atiif duubaa qabdu laala waraana ati qabdu. Kanaafuu qeyroo fi qarreen ijoolleen teenye tabaratte ijoolleen yuunivarsiitiidha haayi iskuul kaa seenaa itti dabalama hedduumina qawweetii miti leenjifamaa qophaa'aa ta'a qawwee akkuma Tigraay hiikkatte kanatti meeshaa gurguddaa mootummaa irraa hiikkatte meeshaa mootummaan qabdu keessatti. Meeshaan Abiy biyya galchaa jiru keessanii isii qaba
ولاني سا مليشا سا اوني لولون انقبو اوني سندرو دابتون انقبو ميشا عاداتين هيكچو دنديسن خنافو ودامسين ارغودان دفيف مال بيخيسا هين سوبمينا يالمان رمودا هين سوبمينا امدورا سوبمني جرا يو نيد تو ووك اب هريبا خاتي ورانا خيسا ودين دابت وراني خيسا خغار خيسا لولا جرو خان وراني خيسا كول لغم اولمس غوتو قبتي جرو خان وراني خيسا كغوجي خيسا جرا ياسي خان وراني خيسا كبورنا في بالي خيسا لباس جرو خان ورانا خنا خرادن دامين اتدق حمنتها اتدبل ما ناتسا اوباسا المان خيسا تايم تو ستاند وذ ذم isaw dilabachun ifif abachu da mataxit abachu ilman ketif abachu hegere ketif abachu kana kana bod ifa telebsin ifa ifat medialen oromo hundre tojo ololli abi ofuni moto khadra bi ofto namni galani fude homa chakabat namni galani fude jere digame jere khute jere hinjiran wallahi hinjiran wallahi opidon hinjirt wallahi abi ahmed me abi akasi photo khawfi do samilala me mni kha photo mni kha abi photo ni feda akadabati nkhasa sanum ma sintu hugus matas facebook sa photo sa billis wan ab famayoni man dabbo qable da ab fami abiy deke ab sigele yo khanati qat khutul fami abiy deke ab manni araqe da ab famu abiy deke ab sigele gurba akasi photo khu fi sentu arant na photo khu le da be qabe akatawjir درخي ربي جا بوتو ما تندي دي جرت هنجرتو ومن خينيا غندبا كجرت لندت منغود دور انجارا ما منغود دور الحغنما اكا ادا خينيت منغود دون بيا ابوتين غدادات حقا علماءين بيا قيسوتين بيا بيانديما موتو ما هنجرت بك غرتنيت خادره بساستو درخنا تغرادا بتمتيس كجرتو اف كيسا باسا يرونسا امانتنا اما بودهنفني جلسينا جولين قيرودا يرون تركان في فدچو ايغلتن امانتنا جري tigray gadu fe jira nanu amara gut mat qabate jira gondari fi bar dar qabachu daf tiqofef maybe turban kana gutu rufatan warani bisuma oromo da maqa dule elimo qiltu da jun guji gutu qabate ni jiran maqa lola legesa wagidati wallaga gutu qabachu jiran wallaga magalan gurguddon hedun bilisoman ittifu bakhunin dabatu himdabatu motum ban abiy amadura amata gega fan dubadde gado khataramte jirti khitarol qabundendo كثر ولقب وندند خنافو دبلي غند خيسد امتى غرسا جتو اف كيسا قب كان قبدن امانت اما غا خرف كيسا قبدن كيرو فكرين كرا اسني دندن باي اني مينز يرو قبسو اورموت تغادر بت امانت كرا اسني دندامين قبيني قباتن قبينيان هم قباتن همنان الىل تشيا دغاري قبات يا دغاري دان يرو قبسو اورمو دا چنا دابت امانت يرون سرنا او بي دي او دا طومرت غون فين amantretu kanam bod namni opd or af guyato kodalege oromo khaysati hin amanam ayo warani bilisuma oromo da khamantana lolajul khun opd or af ifama gonaje am against them duran dab yo isan opd or af akhale ifama gonade dogogoro gudda opd tunu chese ne isun dogogoro gudda yo marron fan opd or af ifama gonajan anaw jiwul bon no merci hulan toba opd or af gutu chomtejit كلان توبان ساني قوم تجر كان بودا او فيديو هنا من كانفو بكجرتو المرمورا انت الرمورا من قد رمو دوبرتي الرمورا بكجرتني اتمتا وري على جرو ار نمبر 1 كغرغارمو قبو ورالو سوم رموت ور دياسبورا جرو اكو ور تيغري غودي وان قمنو راخاني نمبر 1 كغرغارمو قبو وران بل سوم رموت نمبر 2 ميديا لي رمورا خد غاداف تلغنا نمبر 2 وان غونو يرو دافي اكاتا ودي لفخيني غدو بي خودك number 1 wani ala kana diaspora kai sadar ga matakallin jurtu isa bada dima number 1 warana bil summa oromotif kana priority gargarsa malai ni khenya bakida ku qabu warana bil summa oromoda bira number 1 number 2 media le oromoda kan why e warana kana gabani gabasa so akuma garte tigray media house ida jele de ne so chi warana bil summa oromoda gabasu da ka media len khenya khajur hundinu akuma tigray media house so chi warana za'at deqiqa tjelad yeme sochi advance goda jiru rabsu mormoda jelad yeme gabasu daga midansun sadaka le mafarat gobti ane gargarama ichu mal eni khenye bakatle bonqab bakatakatle bonqab mal eni diaspora kanaboda waran bisu mormo tak media le wae waran khana gabasan lama wala men kanabu qab das hawi an emotion an fine marre gabru makas ngodulan gabru makas ngod خورمو دافين بدجهون دهوجن نو ار وغرت ها
haqarat mal inni ye e sitkhinnu bu aqaba ittiyadu da wajin godukam yoonati diasporan ala khana khana gone yo bi ye khaysa ummandi biya akajrut akka ummatati khae wobo da wajin dabate